Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Salaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuhu. Hordoftootan kiyya qaalii kabajamoo, kam nagaa jirtanii? Baga jiraattan isiniin jedha. Ulfaadha, galatoomaa. Warroonni subscribe naa gootan illee galatoomaa, warroonni like, akkasuma comment hunda, warroonni haga dandeessaniin na gargaaraa jirtan hedduu galatoomaa, ulfaadha isiniin jedha. Akkuma agartan waan uffata jilbaabaa fakkaatu, fakkeenya nama warra jilbaaba uffatu yookiin warra niqaaba uffatu yookiin warra tahajjabu, waan uffannaa sanii inshaallah argachuu dandeessanii. Viidiyoo kiyya ka duraanii irratti illee, akkasuma ka har'aa kanatti irratti illee, akkasuma inshaallah ka dhufu irratti illee waan jilbaaba fakkaatu argachuu dandeessanii. Akkaan namatti tolaa. Lakkoofsa kiyyallee isinii maxxanseen ture duratti. Kun amma isa harkaa, fakkeenya shiita naqattee akka harki kee qullaan taane jalaan olitti naqattaa, nama sattaraa jechuu sanii. Wanni amma agartan kun bifa 12 jira jecha, haga bifa 12. Akkasuma kun jilbaabaa hedduu takka namatti tolaa. Warroonni isinitti tolee bitachuu dandeessanii. Akkasuma viidiyoo kiyyallee warroonni subscribe naan godhin subscribe godhuu qabdanii, warroonni naa gootan immoo like fi comment qofaas laalata, share qofaas. Shareiin garuu akkasuma miti jedhan, akkas jedhan immoo akkam akkasii. Hedduu naa galatooma, hedduu ulfaadhaa. Viidiyoo biraa warra garutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.